biyyi seenaa waggoota kumootaan lakkaa'amuu qabdu Itiyoophiyaan handaara galaana diimaa dheeraa qabaachee turtuusii adaduma maddeen shirxaxxootaa warra adii fi diinonni seenaa Afrikaa bahaatti hidda gadi hidhachaa dhufaniin balballi galaanaa addunyaattiin baatu itti cufamaa deeme. Ulaan takkittiin haftee tan kaaba bahaa Itiyoophiyaa barkurnee sadi dura biyyattiin waan qabdu dhabdee harka duwwaa afuudhaan harka daaraa hammaaree akka taatuuf daba raawwatameen diinonni seenaa kunneen waan hojiin isaanii milkaa'eefitti fakkaate. Kaayyoon kun kan diinota seenaa fagoorra jiranii ta'us guuzni baandota keessoo mul'anni yeroo dheeraa isaanii akka milkaa'uuf gahee olaanaa bahatanii jiru. Onneen gootota Adwaa abbootii kaleessaa dhalootarraa keessaa margite iftee mul'achuudhaan lammiilee miiliyoona 130tti abdii horee onnatee onnachiisee baandota foolachiisee diinota naasisee haqa awwaalame boolla keessaa ol baase. ኢትዮጵያ የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ኢትዮጵያን ፋይዳ ብያለሳ እንጅጅረምኔ ቀብዲ ካና አዱኛን ኢፋፊ ስሪት ቤክቱ ulaan galaana diimaa karaa nagaatiin Itoophiyaaf ni barbaachisa. Kana waan dhoksine kan itti fakkaate dogoggoreera. Galaanichi hundaafuu ni gaha. Karaa kamiinuu uummata miiliyoona 130tti balbala cufuun fudhatama hin qabu. Gocha qaanessaa biyya keenya irratti raawwatame kana nuti yookaan ijoolleen keenya shakkii tokko maleeti ni milkeessu. Ulaan galaanaa Itoophiyaadhaa fi qaama seenaa biyyattii kaleessaa qofa osoo hin taane qaama seenaa dhaloota garee fi biyyattii ta'uu akka qabu kan himani falmaa dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa Ustaas Jamaal Kadiir dirree miidiyaa warra Arabaa irratti kuffisuu malee laangichoollee kufanii kan hin beekne akkasumas hayyuu siyaasaa kan ta'an obbo Ibsaa Nagawooti. ኢትዮጵያ የባህር በር ላይ በደንብ ታዋቂ የነበረች ሀገር ናት። ኢትዮጵያን ገላና ዲማ ረት ብየ በከምቱ ቱርት ወር ያም ኢትዮጵያት በልበል ጩፈሜ ትሩ ቀበጀደ ለፋነፍቱም ኩን የሮ ኢሳን ገብሩማ ወር አውሮፓ ጀለ ቱረኒቲ ብይኮ አውሮፓኖ ተወሊን ገላና ከነረት ወጀቻ ቱርት ለምሬም ፈረንሳይ እንግሊዝ ጣሊያን ፋን ኮሌጅም ነገላና ኢትዮጵያ ከሰት ቀጨረመኒ በርሲሱ ቱረን የሮ ሞቶታ አከካለ ቢፊዛና ፋአቲ አስያንጋ የመን ክባት ቡልቹ ብረ ደርቤ ወር ብሮ ፍርኮ ቱርት የሮ ሰነሞ መስሪን ቡልቺንስ አክሱስ ዮናን ፊ ዳይናስቲ ፋቱሚድ ፋአቲፍ ከነም ብሮ ጀለት ሱኩማማ ቱርት ተኩማ መተብየ ከና አካ ወልሸኩ አመንቲዳ ወልሸኩ ዋውንዳ ወልሸኩ ረት ወጀታ ቱረኒ ከማል ፓሻ ካዲብ ፈይ ቡልቹ ቱረን ኢትዮጵያ ረት ሎላ meeqabbana tokkummaan lammiilee biyyattii hidha haaromsaa milkeesse galaana diimaa kan dhugoomsuuf Itoophiyaanonni faayidaa biyyoolessaa irratti adda addummaa ilaalcha siyaasaa amantaa fi dhalootaan osoo waliin qoonne tokkummaa jabaa fi ejjennoo hin jijjiiramne qabaachuu akka qaban himanii jiru. አንድ በጣም ትልቅ ፕሮጀክት የተለያየ ርዕዮተ ዓለም ያላቸው ሂዲ አሮምሳ ፕሮጀክት ቃሙሌን ይላልቸ ሲያሳ አመንቲ አፋን ሰባፊ ገራገሩማ ብሮቲን ኦሶ ወሊን ቆዲን ቶኩማና አበተኒ ሚልከሰኒ አስጣ ቶኩማ ለምለ ኢትዮጵያቲ አኩመሰን ኡላን ገላናስ ዲመሰና ኦሊቲ ሙርቴሳ ታየዳ ዲሚጆን ብየ በዳት ሚሶምቴ ፊ ዳሎተ ቦሩፍታቱ ጃራኒ ደበርሱዳ ከናፉ ነምኒ ከሙ ዳሎፊ ቪያዴ ከነጎቹ ቀባ ለምን ብየ ከና ሐላ ከነ ስሪት ሁበቹ ቀባ sirriitti hubachuudhaan ergamtuu agartee bakka bu'ummaa Ijiptiitiin biyya kana jeeqxu hundaa ofirraa ittisuu qaba. Tokko lammaffaa yoo tokkoome intarastii isaa tiksuu danda'a intarastii biyyaatis. Dabalataanis jaan hayyoonni kunneen hubannoo fi ilaalchi bishaaniif qabnu akka jijjiiramuuf kallattii hundaanii dhaloota irratti hojjechuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii jiru. ባህሉ ትምርቱ ሃይማኖቱ እነዚህ ሁሉ ተቀናጅተው ነው ኢላልቸ ነምኒ ቶኮ አረቀቡፍ አዳን አመንታን በርኖኒ ፊ ዲሞኒ ብሮ ወሊት ደበለሙን ቡኡራካው ወረ መስሪዮ ፉደኔ ፋሩን ዳይማ ቦሱቲን ሶሶበኑ ዋይ አባያ ኦፍ ኬሳ ቀባ ሃት ለሚ ኢጅፕት ተካ አናን አርመሼ ዳይማ ወስፍቱ ቢሻን አባያ ዱጉን አከ ምርጌ ፍቲ ማቲ ዳይማ ሸው ስፍቲ anga kanatti gadi fageenya fi xiyyeeffannoo guddaan ijoollee isaanii barsiisuu jechuudha. Nus kanarraa barannee agam qabeenyi keenya akka nu barbaachisu dhaloota barsiisuu qabna. Biyyi jechuun yoo deddeemanii argan biyyi akkam akka mi'ooftu arguu danda'a namni kun. Biyya ofii keessaa deemee Itoophiyaa tanaa'u maal akka fakkaatti namni hin argine immoo rakkisaadha. Biyyi ofii jiraachuu murteessaadha biyyatti jiraatan mirgatti qaban. Akaakileen keenyatti dhalatan lolanii fi du'an jiraachuun dirqama ta'aa jechuudha.